Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar, akkam nagaa, fayyaa gaarii jirtanii? Naguma nagaa keessanii, bag nagaa taatanii, bag nagaa jiraattanii. Maayyii kana beektanii, hiriyoota kiyya qormaatu qabaa, mee dhugumaan natti hiriyooma ammoo kijiba natti hiriyoomanii jedhee nama tokko beektanii. Oromoo yoo jedhu maal jedhaa yoo mammaaku? Biddeena nama quubsuu eelee irratti beekanii jedhan. Biddeen nama quubsuu eela irratti beekanii jedhan. Kanaafuu ani immoo maaliin godhee, ijoollee kana qormaatu qaba jedhee nama sadii wayii qormaate jecha. Maal jedhee, galuu hedaa jedhee nama lama, nama tokko waan xiqqeetti muradhu dhabee birrii naa liqeessii jedheen. Takka mootu galuu hedaa, meeshaa kaargoo waan godhuun dhabee birrii naa liqeessii jedheen. Akkasitti lafaan isaan badee, takka immoo galuu heda jedheeni. Isaan hundaayyuu isin sagalee isaanii isin dhageessisanii asitti maal jedhu barbaadeeti beektanii. Ani alhamdulillah, wallaahi uf jajuufi miti, hiriyaa kanallee baay'een baay'essu, garuu takkatti qabadhe sanii akkaan jabeessa jechaadha. Yoo isiin yoo waan jabaa na mufachiiste malee, yoo takka na mufachiisan immoo ani irraa dhaabbadha, achi booda wajjitti fufuun barbaadu. Hiriyaa tokkoon qaba. Hiriyaa tokko yoo isiniin jedhu, akka obboleettii waliin dhaladheetti ilaalaa, addaan baaseetu hin beeku. Obboleettii waliin dhaladheen akkasitti ilaalaa, baay'ee sii jaaladha, baay'ee sii kabaja. Subhaanallah, dhiyoo tana iqaamaa baafattee, waan nama ajaa'ibsiisu, iqaamaa baafatteetiin hin jennaanini, erga gaafa iqaamaa harkaan ga'atteeti even naa bilbiliyyutti hajamee, naa bilbiliyyu jedhee naa bilbiluu dhiistee, niin dagadhe naan jette turte. Innaa hiriyaa akkanaa Rabbiin isiniin kennin. Maalifi? Kan gaafa rakkoo keessa jirtu, gaafa rakkattee isin qabattu, gaafa immoo xiqqoo bal'ootti baatee isin gattu jechaadha. Hiriyaan akkanaa hiriyaa badduudha, dhugaa isiniin jedha, wallaahi hiriyaa badduudha. Maaliif jennaan, rakkinna ufii qofa isinitti bahachuu barbaaddi. Achi booda as garagaltee isin ilaaltu jechaadha. Kanaafuu homaa miti. Bas yaanii xiqqoo natti dhagahame. Maaliif jennaan, edaa namni akkana, ati beektaa, yeroo nama sirritti amantee namni kun nama gaarii jetteen, hatta yoo namnu lakki, namni kun nama badaadha, nama hamaadha sin jedhe, sammuun kee hin fudhatu. Yaanii hin dandeettu fudhatu. Maadri an garuu sammuun keenyaan fudhatu. Garuu amma na ajaa'ibsiise, wallaahi baay'ee na ajaa'ibsiise. Ayii yaa Rabbi kiyya, alhamdulillah jedhe, baga nan rakkisinii, baga biyya ambaatitti nama nan kadhachiisin jedhe. Maaliif jennaan, hin beeytanii, isin yoo waa taatanii nama of duratti abdattan, hiriyaa keessan kana hin abdattan. Of duratti namni wajji jiraadhu nama kanaati jettanii abdattanii, gaafa rakkattan nama san beeytan immoo yoo Rabbiin isin hin rakkisin iyyuu isin hin rakkisne, alhamdulillah. Kanaafuu walumaa galatti wanni an jechuu barbaade, hiriyaa tokko yoo qabattanii, hiriyaan suni hiriyaa akkamiiti? Macheem namni okkotee miti kan dhadhayanii ilaalanii addaan baasuu hin danda'an. Hiriyaa hedduullee hin qabadhu, ani hin jaaladhu. Takkatti matana qabadhe, yoo xiqqaate biyyaan baatitti, Rabbi rahmataa godhuuf, obboleettii isiitiin hiriyaadha turre. Obboleettiin isii gara fuula Rabbii deemtee jirti. Ammas immoo isiin asumatti akka tasaa wal arge, ani biyyatti guyyaa takka qofa arge, asumatti wal arge, wal baranneeni, garaa na nyaatte. Gadda guddaa isiin illee dabarsitee, obboleettii isii du'a isiitii fi ammallee immoo baqaa garaa na nyaatte. Obboleessa abbaa kiyyallee yoo natti hin heerumin jedhee doorsisaa jira. Kanuma kana laalee ani immoo sharri akkasitti ani gaafa iqaamaa baafatte, gaafa inni jette jijjiiramti jedhee ittumaa hin yaadne. Alhamdulillah, alaa kulli haal, homaa miti. Ijoollee hedduu garuu isaan ijoolleen hedduun jechaadha, erga iqaamaa baafatanii, erga iqaamaa harkatti qabatanii, wallaahi uf jajuu baay'ee tokko keessa jirani. Subhaanallah, maaliif akka ta'e garuu naaf galuu hin dandeenye. Tariitti mumkin iqaaman isaaniif birqii ta'a. I don't know, beeku ani. Iqaaman isaaniif yookaan birqii wayii, waa guddaa wayii akkasitti ilaalan na fakkaata, akka bakka nama waan guddaa wayiitti. Iqaamaa koo birqa አይደለም. Iqaama jechuun bar aluma gadi baatee ol deebi'uuf freedomii argachuudha malee waa biraati miti. Iqaamaa qabda jechuun barati waggaa waggarraa gabbara Itoophiyaa, wanni mootummaa gabbarta waggaa waggaan. Waggaa lamaan Itoophiyaa gabbarta. Fakkeenyaaf yoo aslan kafiilli illee sirraa fudhatu baate mootummaaniyyuu waggaa tokkotti 1000 fi waggaa tokkotti 600, waggaa lamatti 1200. Wanti adda adda illee jiraatu ni mala warri ala taa'u. Yaani anamma mana namaa keessatti taa'ee waan haaromsiisuu fi waggaa takkatti 600 kafalaa jechaadha. Wamma mootummaa kafalaa. Kanaafuu iqaaman tuni birqii miti. Wallaahi nu yeroo san iqaaman dhufnu firii jennee dhufne, garuu yoo as dhufnu qaraarri bahee mamnuu geedal kafiil jedhanii xalaba jalatti deebine jecha. Tarii isinillee yoo ka gaaf tokko xalaba jalatti deebitan baay'ee ittiin uf hin tuulina. An garuu wallaahi namni qaama baafatee natti uf tuulu xossu fi inshaallah. Homaa natti hin fakkaatu. Asli sijjammar iqaaman isaaniif qubna garii taate tun alhamdulillah gaafa namni iqaama akka warqiitti ilaalu itti fayyadamnee itti bashannannee bakka feene deemnee abbaa feene ergisnee turre jecha. Kan da'uu barbaade, kan karaa deemuu barbaade, taftiisha bira darbuu barbaade, kan hojii itti seenuu barbaade nama meeqa jecha. Garuu har'a warri kaleessa si kadhatanii koppii suuraa bar suuraa iqaamaa erguufiyyuu si kadhatanii har'a laala akkanatti funyaan kana gaaratti dhaabanii deemanii. Wallaahi garrameen baay'ee na ajaa'ibsiise. Garuu meeqa isinii haa taatu, anammoo natti hin booninaan iqaama lanii birqa አይደለም ለእናንተ ነው እንጂ ብርቅ. Akkas obboleewwan kiyya, walumaa galatti wanni kana haasa'eef waan hiriyaarraa qabeeti. Hiriyoota akkamii filatuu qaba namni tokko? Hiriyaan hin qaba jechuuf hiriyaa akkamii filatuu qaba? Mee hiriyoota tiyyatan sagalee isaanii dhageeffatanii dura dura akka gaafa duraa prank godhe san sagalee achi ka lammataa achi ka sadaffaa fida dhageeffadhaa kaame. Oh, Ah, haadha Faarisoo. yoo. Yoo. Viidiyoo ilaalaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Qabu. Maal akka gowwaa yoo jettee awwaattare gowwaa. Maal godhare maal godhare, of gowwoomsuu barbaade. Uf gowwoomsu osoo hin ta'in duruma gowwaadhaan jettu. Anchi Intal odoo si jirtaa? bilbiluu hedu, odoo si bilbiluu hedu naa bilbilte beektaa, qubna gariif si barbaade duraatu. Hedduu kana mulu si bilbila si bilbila si bilbila si bilbila osoo jedhu kala si bilbiluu hin dandeenye. Har'a ka akka marattu Jaafar illee rafe. Ufi bilbilli chaarjii hin qabdu, anchi chaarjii kaayee sitti haasawedha. Garuu daruuri qubna garii waan si Rakkoo barbaadeef qabu. waan si barbaadeef si bilbile. Ayi. An kasiin jedhu abibti. Ayya. Akka birrii naa liqeessitu barbaada. Fakkeenyaaf yoo qabaadhe, yoo biyya galee qabaadhee rabbi naa kenne sii kafala. Yoo dhabe yaa atuu naa dhiista. Qo'eeti ma fatana akkanaa deemtaa silan godhu. Maal fatanaadha? Daruuri dhugaa yaani yoo fakkeenyaaf jechaadha, yoo rabbiin Na inshaallah qoruu nagaan na beekee galchee na qoruu barbaaddeeti haa ta'u. No, this is no si qoru. Yoo rabbi nagaan na galche siifin kafala. Yaani yoo nagaan galche osoo hin Ayaa ta'in yoo rabbi riskii naaf kennee galtee qabaadhe eekaa galeeti kaasitti kasitti galuuniif sirraa fudhaayyuu miti. Ittiin galuuf sirraa fudhaa bara. Amma ati birri beekee ati amma birrii asii barbaadda moo birrii Itoophiyaa barbaadda silaa galtee? Birri Itoophiyaa maal naa godha, waan xayyaara dhabee waan tikeetti sa'an argitu hancheeti. As ergi ka akkaawuntii tole. Akkaawuntii kasu maaliif as erganee dhufee fudha? Amma akkaamoo Eekaa. Ayya kottu ishii yoom dhuftu? Birri meeqa si kennaa nan gaafanne bara. Moo na kijibaa jirta? Laala meeqa sii kennan maali waan tikeetti dhabeedhaan jirta meeqa yaalaas wanni tikeetti yoo xiqqaate walii galee 2000 takkaan bitamu akka. An 2000 barbaadu ka. Yaani fakkeenyaaf dalagee sii kafala 1000 nagaa 1000 jechuun bar birrii Itoophiyaa meeqas fakkaata? Simaa zoora. Riyaala 1000 qofa barbaaddaa? Ee, anchi maa zoora? Ee, Bar zooraatuma deebi'aa bar beedee wanni isii. Riyaala 1000 qofa barbaada. An bilbila Ayi kalas riyaala 1000, 1000 miti, 2000 yoo ta'e yaa kottu fudhadhu yaa akkaawuntii as ergadhu kanuma. Ani bara amma sii kafaluu hin danda'u. Siif galee garuu Sa'aatii barbaadde kafali. Dhiisi yoo feete dhiisi. Garuu nan qorin ammoo si himeera akka kanarra wal hin dhabne. Haadha Faaris bara biraankii si godhaan jiru maal taate birriin haali keessisii kafalaa gaafa Itoophiyaa galee sin jedhe bara. Beekee bar sanumayyuu na qorte taanaan ammoo siidhumatti hin talatan. Siidhumatti. Maal jechuun na qorte taananii tol. Kalaas birriin haali keessis hin jedhee miti. Kalaas ayyeessan. Bar ayya siin jedhee bar. Bar meeqa barbaadda yuunaan hin jenne bar. Ee makka ammaa dhufu umraa godhu malee umraa godhu malee akkamitti Itoophiyaa gala toli maal taate anti? A'uudhu billah. Osoo beektii rabbiin dhaabbatiin Itoophiyaa gala. Lakki gaafii bara situ wanni jedhee bar. Ayyee meeqa barbaaddaa iyyuu meeqa barbaaddaa maanan gaafatinii jette. Sa? Jennaan fakkeenyaaf tikeetti wanni guutuun 2000 gad dhumataa siin jedhe. Kan beeku ka xiyyaaraa kana kaa. Fakkeenyaaf Jaafarii wajjin sanuma bittaa bara nama herreega Jaafarii walis herreege. Laa laa Jaafarii wajji 2000 qofaa miti. Sanii ol dhufa. Jaafar meeqa gale laata? Jaafar maali anaan adda bar tokkuma. Uma namni guddaa kafalu kafala maaliif jennaan kursii addatti irra taa'ee deema waan ta'eef malee hin qannasu. Amma yee amata sadii herbeemi. Hin qannasu hin qannasu. Umaan kafalu kafala inni illee. Amma dargaggoome jechuun. Yaa'u tikeetii yeroo irraa yerootti hin dabalaan beekamire. Hin dabalan dabalan. Duraan hin barbirrii meeqa ture beeytaa haadha jaafe? Yaa Rabbi gooftaa kiyya. Birrii 300 ture. Subhaanallah. Ayyee. Amma mataa yoom galuu barbaada? Laa sarchii godhee ilaalaa jira. Fachi lawaan jedhu chiisfii Addis Ababa jedha. Suudii ahaa Suudii jedhe jiddarraa hin jennedha. Qoy jiddarraa jedha. Suudii jedha. Jiddaa tu Itoophiyaa jedhee mi'afachu. Jiddaa tu Itoophiyaa Airlines. Travel with Saudi. Jiddaa tu Jiddaa Itoophiyaa. Uma argadhe afachu. Eeywa unu amma naa dhufe laal. Jiddarraa gara Itoophiyaa. Akka miree addaan baasee oolaaniif kunu garaagaraa bara oolaanii fakkeenyaaf ka torbeettu jira ka tabintamaattu jira akkasii adda baya. Ajala kaleessanii Yoo kaachima namni jedhu geessanii. na seensisaa wanni jedhi seeni wanni bitinaan jedha tikeetti hin dide wanni ki bilbilli kiyya waan Maarree jedhuuf. oolaanii oolaanii jedhee oolaanii biti jedha. Garuu isa salphataa barammoo. Namichi yaa onlaayinii marraa naa muraa badhaan. Haan kan ka'e marree oolaaniin xiqqoon bu'a. Laali laal ila laal ila laal dhagayi. Jiddarraa gara Addis Ababaa jedha namni tokko 1197 jedha. Yaani 1200 jedhi. Dariibaa wajjin na fakkaata. Akkas. Innaa amma akka ati naa kennitu an kanan barbaadu 1000 bicha barbaada. Si'us hin geettu katayyiif. Ani waa si takkatti irraa liqeeffadha nama bira illee liqeeffadha. Maaliif jennaan yoo du'e naa isii goota yoo du'e naa dhiistaa Adaasuma lafa maraa argaa yoo jiraadhee yoo jiraadhe sii kafalaa yoo du'e du'e jecha anuu kalasseessa fidee sii kafala. A'uuzu billaahi doomi doomi falfaltu doomi. Falfaltu. Saneen sanumaa bar doomillee jette anuma abaarte. Ufi falfaltee kaa doomi jechuun hinduun jechuu bar. Hinduun jechuu miti doomi jechuun waa qara hin qabne doomi jechuudha. Ayyee ishee. Amma ati akka miree Falfalli kee haaduu. Akka miree amma birrii tana naa Falfalli kee haaduu naa jechuudha. kennitamoo hin kennitu. Falfalli kee aduun immoo maali? Afaan Oromoon galabbatanii haadha faanis. Innaa amma ati akka miree 1000 Haadhaan naa galabatanii immoo. Naa baddartamoo naa baddartu 1000? Sii kenna, sii kenna, har'a koon qabaatin. Wallaa? Wallaahi sii kenna. Sii kenna Ani jettee anchi na nan sobin ammoo na nan abdachiiftee sobin ammoo siidhumatti dhageeffadhu, siidhumatti nan sobin ammoo talatan. Maal jechuun nan sobini? Nan sobin, ani qalbiin tiyya gowwa, waan sanin godha jennaan ni godha. Sii galee nama qalbii qulqulluun deemu. Naan galle, naa galuuf deema Ammoo garuu. na sobdee taate. Na sobde taanaan siidhumatti akkas akka gaafa dhufte burrii warqii ofirra tarreessite sun akkasurraa muramne san quba qabaadhu. Injiru bar, injiru, hin duradhu, warqii gurra irratti dhiiseera. In ulfaatti anchi, a'uuzu billaa, gurra gadi nama harkifti. Ani garuu ani ati diratte baatte maal nagayaan gurra sirraa muruu qofa beeka. Kanan Maal kaayyoo nagaye? Mootummaan sin dhiisu. Ulfaatamni kophaa galuu. Wallahi kan ulfaataan iyyuu san sodaadhe. Maal ati maaliif Qorreen sodaata? as Ati kee jaarsatti galtaa, jaarsi biyya jira. Hojiirra jaarsa galuu malee. Wallahi qorri jennaan ani isa qabuti ani baakoo bichuudhuma si roobaa bichuu si roobni kun ani jedhu jaaffees futee yoo galte si wajjin hin ta'a beektaa dhoqqee kana keessa. Ana miraa dhagaye, tikeetti muradda jedhe. Ishee Amma guyyaa 11 naafa. Yaa Rabbi ishee. Tikeetti muradhee waa hunda geeffadhee meeshaa fe'adha yoo jedhu birriin xiqqishuun naan qatte beeyte. Ishee. Kazaan akka birri naa liqeessituuf. Ayya, rakkoon qabu inshaallah, birri meeqa silaa? Reyaala 1000 fi yaadii 2000 bakka. Okay, hayya, inshaallah wanti mushkilaa bifti. Ma dhaqaa jira, rakkoon qabu kaargoo godhachuudha jettee moo si liqeessaatiyyee? Kaargoo gochuudha moo yaani? Ee, kaargoo godhu edha meeshaa. Haa ta'u, rakkoon qabu, waafi mushkila, inshaallah si ennaatiyyee. Garuu yoom si kafala beekta? Yoonaa kaffalta yaani? Mumkin waggaa 1 booda, mumkin waggaa 2 booda, yaani gaafa birri argadhe kaa Itoophiyaa galuu edaa miti, waa birri qabaare. Sobaarta, wallahi sobaarta la. Maaliif sobaree? Amma fakkeenyaaf haganatti sii kenna jedhee yoo gale, yoo haga sanitti kennuu dhabeeti nama waadaa gane ta'a beekte. Kanaafuu mumkin waggaa 1, mumkin ji'a 8, ji'a 5, ji'a 6 Itoophiyaa jira, zaruufa Itoophiyaa wajjin yookaan abbaan jaafee achii dhufee Itoophiyaa irraa dhufee dalagee sii kafala. Abbaan jaafee sin galuu moo yaani? Abbaan jaafee galee deebi'a. Bakka kuma Galee tokko deebi'ee yookaan dalagee sii kafala. Yaani amma dhibbaan dhibbatti amma sii kenna jechuu hin danda'u ka'an. Duruma sitti immoo wayyuuree. Hayyee, okay, yoo akkas ta'e immoo birrii 1000 qofa fudhu, 1000 sii kennan gaa yaani. Uyi fooze, maal jechuu 1000tti bichaan 1000tti osoo naa ga'e maal godhaa, asii qaaxalitti sirraa liqeeffadha. Anchittu annama kanaas hin seenu. Yaayyee ishii kanas rakkoon qabu, sii rakkadha maaf mushkila. 2000 amma fooze, 2000 jechuun bar dalagamu ji'a takkaati. Wuy. Amma Kanas hayyee maafi mushkila, inshaallah ji'a kanas. 1 yoo anaa jettee dalayde maal sii qabu? Hayyee, kanas maafi mushkila, fudhadhu inshaallah, rakkoon qabuutiyye, abshir. Yaara dhiisii, aslan gaabbeen na jamu. Maakaan bitaree kanaas waa waan jennu bara. Ay, Yaani yoo katsu turu ta'e 1000 jedhee kanas amma rakkoon qabu, fudhadhu ishee, rakkoon qabuuti, abshir. 2000 amma walii galu, waggaa 2 booda sii galchu ishee abibbi. Hayyee, kanas ishee ta'u bakka ishee. Waggaa 2 booda, waggaa 2 booda siin jedhee ba. Waggaa 2 booda. Ee, waggaa 2 booda. Ee, mati kana abbaan jaaffee biyya galee dhufa isaa, biyya galee deebi'a isaa, haali rakkoon qabu ishee Biyya galee ji'a 2 qofa nu waliin ta'a. Achi deebi'a, hayyee, ishee rakkoon qabu, abshir. Bar 2000 fooze duuba deebi'uu hin dandeetta. Bar 2000 guutuudha. Birriin ta'e birri xiqqoo miti. Hayyee rakkoon qabu kana sirriin kun lama xiqqoo miti ati rakkoon qabu ati. Bar 2000 jechuun ji'a tokko muluu faajii dalayte jecha kalasati. Eegaa. Eshi bakka mastaawashaadha bakka hadiyyaadha ishi warqiin bitadha. Warqii warqii jetta yaate dutti foo warqii maashaallah tabaarakallaa danuu qabdoo. Haa qabaadhu kamaarree kalas foozee kana foozee naa bite jedha. Wallahi hojii kee nyaadhu malee. Hojii kee nyaadha. Hayyee inshaallah rakkoon qabu sii bita inshaallah. Abibti an piraakisi godhaa jira wallahi. Adiyyaa adiyyaa inshaallah yoo hin gadi bajaa feeti bitee sii kenna maal sii waa biraa sii bita yaani waan guddaa kana ofitti hin fuudhu. Waa biraa bitee sii kenna. Uffata sii bita uffata aadaa keessanii sii bita. Piraakisi godhe hin maraatte uffata aadaa ani biyyatti galuu deema uffata aadaa kanaa bittu. Ani hin barbaadu. Uffata aadaa sii bitee sii eega. Inni sii babbareeda wallaahi dhiyoo kana qalbii koo keessa kan jedhe asabee. Inni asii barqa Itoophiyaatti hojjetamee Itoophiyaa irraa dhufe abibti hin gowwoomin ishee. Innaa akkasanii Wallaahi dana. ani piraankisi godhe piraankisi godhe wallahi ani hin barbaadu birrii hin qaba. Abibti qaalee. Wallahi Wallaahi. birrii hin qaba. As jammaran birrii namarraa liqeeffatu hin jaaladhu garuu piraankisi godhe galatoomi garuu. Wallahi naan bitiin ani hin barbaadu. Kan uffata aadaa arsii birrii isaan asitti bittu san naa kennu Itoophiyaatti bitadhaani. Hin barbaadu ani. Itoophiyaa irraa dhufa kana jechuun bar Itoophiyaa irraa dhufa. Itoophiyaa irraa dhufee asitti atarrafanii isinitti gurguratanii gowwaadhaati. Haala jaafu dhuguma rabbi galaa jirta moo akkam waan isaa? Mee dhuguma rabbi addaan baasee naaf himi. Jechuun dhuguma deemaa jirta moo akkami? Ani ka jedhu jechuudha haadha jaafi dhuguma rabbi anaaf si'iin kun hagatti mataan haguma hagan walitti dhiyaanna. Dhiyeenyi keenya yookiin firummaan keenya hoo firummaan jechuun firummaa dhiigaa osoo hin taane firummaan namummaan keenya hagatti matana guyyaa kudha wayiitti dabaltee sanuu ijoollee gareetii walitti qabdee na himtii barbeen qaanfattu. Tish nama kana dhiyaachuun rakkoo dhugaa rabbi. Dhugaa rabbi ani amma booda nama takkatti ittiin dhiyaadhu garee keenya kana keessa garee alatti ta'e gareen duubatti illee. Kinoo yaadaa hin anillee karaa jira sahii dhugaadha. Kinoo inni wal dubbisaa jirra. Hayaatu waa akkana akkanaattu jira maanaan hin jedhin dhugaa rabbi. Waa akkana akkanaattu jira deemaan jira maanaan hin jedhin. Gaafa duraa baatee wayitu naaf hinaan hin jenne akkasuma shaarame ani torbee takkatti badee hinnaan akkasuma shaarre moo gaafuma duraa sanuu soba naan jette silaa. Dhugaa nama ammaa kana ma uuy namni ammaa kun dhugaa si himuu haala jaafe namni ammaa kun kalaas zeeroodha beekta nama dhiyaachuu yeroo tokko tokko nama dhiyaachuun diina si gooti. Ani dhugaa dubbachuudhaaf hagana na dhositallee yaadee hin beeku. Hagana illee na dhosita jedhee yaadee hin beeku wanni kun galiitii biyyaati. Haa ani bahee as deebi'u eedde galaa jira guyyaa kudha wayiitu na hafee garaan na baxabaxamaa jira jetti sanuuyyuu. Maal jechuudha? Maa gaafa fakkeenyaadha gaafa osoo hin bahin hin durattu haadha jaafu guyyaa akkanaa deemuudha siin jedhee si mariisisee ture. Lakki guyyaa sani anillee deemuudha. Wal arginaa rakkoon qabu waan ani hin jedhin. Kinoon asiyyuu jiddaan deemee jiddaan deebi'e. Daqiiqama shammee maa si arguu dhabe garuu. Maa nama dhoffachuun maaf barbaachisa garuu dhugaa rabbi. Hiriyyaan bara kanaa beektaa. Alaas zeeroodha. Nama ani dhugaa dubbachuu wallahi haqiiqatti iyyuu jechuudha. Ani onlaayinii kanarra namatti hin dhiyaadhu. Maaliidhaaf lafatti illee onlaayinii kanatti illee aguma kolfu kana malee aguma akkana namuma akkana kokkolfu kana malee namatti hin dhiyaadhu. Sababni isaa jechuudha. Ilmi namaa kun akka gaarraa walii gaggaragalaa beektaa. Ani rakkoo kana keessaa fuudhalatti hin dhiyaadhu dubartiitti hin dhiyaadhu dhiifa malee naaf godhiitini. Ana immoo si waan dhosata jedheetu tasuma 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 natti dhufee iyyuu hin beeku. Galaa jira waa akkanaattu jira kinoo namitti itti naaf dabalaa hin jirtu deemaa jira. Gaafa bakka deemtu kana mee yookiin gaafa an deemu irratti deemtaa naan hin jedhin haga an torbee tokko kinoo asiin jiddaan deemeetiin Bakka meeqa dhaqaa, bakka meeqa dhaqaa ture. Silaa gaafa ati deemtu sin irratti akkas godha ture. Amma haa amma madaamiiti deebi'ee eeguutti eeddeetiin galaa jiraa jette. Akka ani torbee keessatti hin baaneen beekta waan ta'eef. Maaliif barbaachise? Moo booda hayaata wajjin kolfinu jetteetiin na himachuu barbaadde silaa. Haa ta'u garuu, haa ta'u, inni guddaa ati nagaan galuudha. Ati nagaan galuudha. Rabbiin biyya kan keetitti, biyya kan keetti nagaa si haa galchu. Hamtuu badduu Rabbi sirraa haa qabu. Dhugaa natti dhagame dhugaa dubbachuudha. Sababni isaa jechuun anaga kiyyatti waa si dhossalee yaanne godhatte kalas dhuunfatte dhuunfatte, wanni kun waa itti yaadameeti malee waan ol ka'aniitiin gisee takkatti itti yaadanii murteessanii miti, waan bilchinnaadha itti yaadaa turteedha. Eega dhoffatte qaamaa jedhi hin beeku, tarii waa ati dhoffatte, dhimma ati dhoffatte situ beeka. Hin beeku waan wanni asii godhu maaltu jira, Rabbi nagaa isaa galchu jedhee sii kadhadhu malee. Garuu dhala namaa kana eegasii himu uu maal abbo, eegasii himu warbi hin boositti fakkaate qoo, yoo ati galte, yoo ati galte hin boositti fakkaate, dhugaa na aarsite iyyuu. Sababni isaa dura soba wayii natti fakkaate. Yaani soba natti fakkaate, gaafa ijoolleen dhufanii keessanii na gaggaafatanii hin rifadhe dhugaa dubbachuudhaaf. Sababni isaa dura waan na sobdu wayii natti fakkaate jechuun wanuma akkana ijoollee hojiidha haasoftu si'a malee dhuguma akka jala murtee guyyaa qabattee galuudhaaf kaate kana hin yaadne. Haa ta'u, eega godhatte siif haa ta'u. Eega godhatte siif haa ta'u. Garuu dhala namaa kana amma booda wanni itti dhiyaatanii itti dhiyaachuun hin barbaachisu jechuu barbaadeeti. Rabbi si haa laaffisu, dhugaa Rabbi, Rabbi si haa laaffisu. Na dhagame, garaan nu gubataara dhugaa Balaan Rabbi. buutee hayaat amarratti. Kanan dabale oqanammata na dabalte akkam. Anuu dhimmi deemee torbee tokko hunda caqacaqamaa bahee laal kaa'asii qoonsilaa maali jala deemaa dhaqe naaf osoo hin milkaa'in dhufee gubataara mana madaamii keessa birrii baay'ee baase, atillee kanarraan dhuftee nan gubduuyi. Maal jechuudha garuu? Haalli Ayyaadha itti Jaafire. Dhugaa Rabbi akkana goote leedhee si yaadee hin beeku. Ilaalcha akkana qabda leedhee si yaadee hin beeku. Haga hojii haasofne akka nama tokkootti ijoollee garee kana keessa namni jalqaba beeku si, dhugaa dubbachuuf wallahi namni garee kana keessa jalqaba beeku si, namni itti dhiyaadhallee si. Erga dhoffatte kalaa sun nan godhu hin jiru qaban wayi wayi dirqiidhaanii wayi saamunaa namaa ati dhufu sila saamunaan kun ka'ee nuti. Dirqiidhaan dhidhiibbaa ilma achituu jedha uummanni keenya, dhageette, dhidhiibbaani ilma achituu jedha, dhidhiibdeef ilma argattu yoo Rabbi irraa taate malee. Argate dhoffatte ammoo kanan qaabbarra beeku kaffala jedhani, garuu osoo na himte haati baarii lakin asuma jirtan illee asuma jira silaa ilma si argina isin duraa si argate mee haguma ta'u hagumna kennaatiin si bira dhaabbanna turre. Dhoffatte garuu maadiri ani isaanitti illee himta jedhee yaanne, maadiri ammoo jalqaba dhugaa dubbachuu wanuma natti himtu sise, wanuma jalqaba na himte haati Jaafar jedhee kaayyoo akkasii kaayyeffadhe of keessaa qabuuf mala tarii akkana ta'ee hafe kaayedhe. Kaawwanni godhamu jiru, Rabbi nagaa isaa galchu, hamtuu badduu sirraa haa qabu, biyya nagaa si Rabbi si haa galchu, yaada muraada kee Rabbi siif haa guutu, hajaate dhokattuu mul'attuu Rabbi siif haa guutu. Jaafeellee Rabbiin biyya ofiitti galchee qilleensa isaatiin, qilleensa biyya abbaa isaatiin wal haa barsiisu. Sillee akkana hojii ifaajaa baate ilmoo itti gammaddu Rabbii siif haa godhu. Ga'aatti du'aa hin gootu. Rabbii hamtuu badduu sirraa haa qabu. Amma uffata kee gannaqee uffata kee rattabataara beeyta. Maal siin jenna silaa kanaa ol dubbadha, osoo nama biraa taate block godhee biraa deema. Garuu haala Jaaffar taateef si dhiise. Dhugaa Rabbi. Osoo gareeti as dhimma isheeti jedhee biraa block godhee biraa deema. Garuu si waan taateef oguma san wal beekuu irra waliif beekuu wayyaa waan jedhan takka. Ati afaanin jarjarta malee maadiri waa akkanaallee hin qabda dhiisi yaadu. Ergati godhatte kaammaa si gochuu danda'a. Rabbi nagaa si haa galchuu malee. Rabbi nagaa si haa galchuu malee wanni asiif godhu hin jiru. Baga wal argine, garuu wal arguun gaariidha. Wal arguun gaariidha. Dhala namaa kana wal arguun garatti akkam gootee deemu edda facaastee deemu edda mokkam waan isaa. Garee facaastee deemu edda mokkam. Silaafuu goota facaasee deemu kan maal goota maal gochaa ijoollee mataa walitti qabdee ijoollee mataa dhagaa. Ijoollee mataa dhagaa eenyu dhiistee deemu edda sila. Kalaas. Wali addaan nu yaasii kalaas. Addaan nu fafacaase akkuma waliin nu qabdeen jechuudha. Akkuma mataa waliin nu hiiteedhaan mataa mataa keenya addaan diigite. Kan kalaas wani godhan hin jiru waan ta'eef. Ilmoo abbaa hin qabne, ilmoo haadha hin qabne beektaa, ilmoo fakkaattu manni manni haati keessa hin jirre mana fakkaatu. Dhugaa dubbachuu gaafa ati yeroo duraa deemte sanuyyuu manni hundi oonee namni walii oode. Ijoollee wal jalaa dubbachuu didde, ijoollee walii hirmaachuu didde, akkas turre. Kalaas amma ka biyyaa hoote ammoo sandaranuu waan ta'eef kalaas akkuma Way way way, haadha jaafa suma shittoo kaamilaati jedhamtu takka bitadhu, dhugaa rabbi akkasitti urgooftu. Eega biyya galuun kee ool silaa tan malee taatu sii kenna. Akkasitu riskii ofii qabi, maal sii godha? Silaa tama ofii irraa facaafadhe tan sii kenna. Situ riskii ofii qabi, kaawwanni godhan hin jiru. Akkasii maamii kan agatti buli kaamaa siin jedha. Nama uffata kiyya karaa deemanii dhufe naddeeffataa jira waan ta'eef. Yalla, sammaa gurra kaa ittiin dalagi. Sagalee kiyya ishii. Yaani daqiiqa kan hunda jechuun dhaggeeffachuun nama jibbisiisa. Wanta isa jaabuu isa yeroo jalqabatti sagalee kana ergelle. Kanaaf sammaatti gurra kaadhu dhaggeeffadhu. Silaatu isa numaadhaaf. Yalla, deemaa muumee, nagaa ta'e. Rabbi nagaa waliin nu adachaasu. Waa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Balaan bule. Dhageessanii walla na raggattee raggattee erga geessiteen booda kalas ka'ee nagaan deemu jetti. In ulfaata naante, walaa in ulfaata. Nama tokko piraankii gochuu jechuun nama biraatti hin dabalu, isiinuu nageetti kalaas isima yoo wanni jedhe. Innaa obboleewwan kiyyaa, akkana fakkaata. Yoo sagalee isaanii dhagayan akkanarra deemanii yaa'u dhibbaan dhibbatti jecha sagalee ofii yoo dhagayanii meekaa ilaalla. Inshaallah rabbi kayree haa godhu. Yeroo tokko tokko wallaahi rabbiin kun beeytanii ufumaa yaadee namoota gaggaarii wajji isin barsiisee hiriyoota gaggaarii isiniif kenna jecha. Moo nama ijaan argitanii, nama ijaan hin arginii, nama suuraa isaan beeyne, nama miidiyaa irratti wal barattaniin jecha. An fakkeenyafanii tokkollee hin jirti, hiriyaan tiyyaa amantiin isii amantii kiristaanati, Dubaayii jirti. Isillee gaaf tokko piraankii godheedha. Isiin sun immoo akka taatu ani hin beeku, garuu isii galuu eda jedhee maal piraankii godhare? Isii yoo an galee iyyuu bareeda jetti, daa'ima wajjin rakkatte jetti, waa biraatiin piraankii isii godha. Yookaan Itoophiyaa galee isii hattuun na hatte jedheetiniin akkasitti sobee piraankii godha. Hattuun na ette, mallaqa naa kenni jedhaan. Isiin iyyuu aslan piraankii na gootee sagaleen diliisi jalaa ta'e malee. Akkasii wallaahi hiriyoota gaariin qaba. Osoo asii galee iyyuu rabbi na rakkisin, osoo akka tasaa rakkadhe nama abdadhuuf duubaa qaba jechaadha. Galatooma, firummaa walitti nun qabne, akkuma tasaa miidiyaa irratti wal barree, miidiyaa irratti wal barree wal argine, erga wal argine booda walii hiriyoomne. Yaa'u bilbilumaan haasofna malee waliin beeynu, bifa waliin beeynu, gurraattiif diimtuu waliin beeynu. Akkasii alhamdulillah, baga rabbiin hiriyaa akkanaa naa kenne, baga rabbiin waliin na barsiise. Ka akkasii gaafa biyya gale immoo anatu isaan dura galaa. Akka marattuu gaafa isaan galan immoo an Finfinnee dhaqee Finfinnee irraa isaan qeebala. Hunduma isaaniitu jecha Finfinnee dhaqee Finfinnee irraa isaan qeebala. Yaa'u nama bira dura galeetu nama qeebalaa miire. Akkas obboleewwan kiyyaa, hanga dhumaa dhageeffadhaa garuu hanga dhumaa. Maaliif jennaanini, namni tokko nama gargaaruufu innumtuu nama ta'uu qaba. Nama ta'uun qoftiyyuu gaadha nama gargaaruuf. Fakkeenyaafati namni gariin yooma waa'ee gargaarsaa yookaan waa'ee wayii rakkoo itti dubbatte akka isitti lubbuun isa galte arraba irratti jechaadha. Yaani nama kana in gargaaraa ka jedhu. Garuu namni gariin immootu maaliif nutti himatini, iyyuu si bira dhaabbannaa, si gargaarra kasiin jedhutu jira. Yeroo hiriyaa qabattanii hiriyaan hiriyooma taateef hin qabatina. Hiriyaa gaafa rakkoo isinitti dhiyaattee gaafa bal'oo isin darbitu yookaan isin gattu hin dhiyaatinaa itti isiniin jedha. Akkasani obboleewwan kiyyaa, rabbiin hiriyoota kiyyaa naaf haa tiisu. Ani immoo gaafa galu akkanatti hin galu. Lama Makkaa jiranii, takka Qaaxarii jirti, Foozeen Qaaxarii jirti. Haati Faarisii fi haati Hayaat kalas, haati fi Hayaatii fi haati Faaris Makka jiranii, Makka isaan bira dhaqee qaama wal arginee qaldiidha. Amma waan isin jette dhageettanii, hadiyyaa irraa fudhee shittoo urgooftu sii bita jette. Asumaanuu beekaa hadiyyaan kee shittoo urgooftu. Akkasitti inshaallah biraa galaa, dhaqee laalee biraa galaa inshaallah.